Maal? Maal? Kun sobin. Mustafa, Rabbi alamaa yoo sodaate. Rabbi alamaa Rabbi jedhii Mustafa na dhiisi, Rabbuma kan kee sodaatu. Kun sobin. Deemu deemu. Maal kun taa'ee otoo sadii seera garan maal si iyyatee deema? Ittaqillaa Mustafa. Deeme. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, jirra jirtu, bakka isin jirtan nageenya jiraatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, Roozaan ni dhufti jechuun mana kiyya guyyaa guyyaan guyyaa takka takka tartee tartee dhufti. Baay'ee kana akkuma argitan walitti araaramnes jirra. Har'a waamee jira jechuudha. Prankii addaa irratti dalagee ta ajaa'ibaa tana godhuudhaaf maal gochuu deema? Uffata hirribaatti deebi'ee qas jedhee eeguu deema jechuudha. Kanama qaama dhiqachuudhaaf qophaa'ee sisin ni jettu osseetti balbala duubaan itti cufeeti. Walumaa gala hadhas hojii rafuu na feesisee akkanumatti rafuu deemaa jedhaani. Ni fatana fatanuuf deema jechuudha. Ati silaa fuulduratti illee teyyuma maal koo qabu jedhaani. Kanaaf amma hojjettoota hordoftoota kiyyaa waan isin jette beeka waliin ilaallu ta'a, qophiin xumuraa warri wajjin turan akka rakkootti asiin ammoo warri hojjettoota hordoftoota kiyya, warri ammoo safuu cabsitu Mustafaa maal maal jettan ammoo ayyaada wanuma isin jettu laaluudhaa fi fatanumaa waan isin jettu laala. Yeroo tokko tokko waan akkana namarra dalagan maal jedhanii waliin ka jedhu. Akkasii hojjettoota hordoftoota kiyya, qophii keenya xumuraan wajjin turaa rakkootti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka isin dhuftutti ammoo cufee taa'a. Qalmuun nu dhufu geette jechuudha. Dhuga gara maatii taa'ee eegaa, bakka wayii deemuu deemna. Bakka wayii deemuu deemna jechuudha. Isii wajjin isaaniif ammoo taa'ee eeguu jira. Haa qophii kana xumuraan wajjin turaan affeerra kooti. Salaam alaikum warahmatullahi. Ben! Oo. Teette. Taa'ee jira. Ol achi ilma egaa biraa shurrubbee beekaa maal? Barri maal jedhee? Barri ooyinaan akka nama dhalaa seenaa beektaa akkanumatti. Nama dhalaa seenaa. Maa namni walaabsin maal? Asirra ol beekaa. Eessarra ol beekaa? Sirra. Maal teettere? Maa qullaa deemtee? Ani. Maqullaadha baantii biraa qaba. Ol beekaa maal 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 fiddee? Suuraa maal maal jedhamu? Jechuudha. Akka ol beekaa. Rabbiin ta'uu ta'a. Micoota gisee baay'ee bara waan namni jedhu dhageettu, kanaaf micoota gisee hunda kai micoo amma ol beekaa. Jechuun warra dhoozu bilaan fiixaa. Achi ol beekaa ergine. Achi ol beekaa yaade. Hin ta'a sababa barbaade. Ol beekaa isin jedheen ta'e namaa achi ol ba'e maal qaamii ta'e. Taa'ee jira. Huccuu deemu huccuu bara duraa Mustafa bismillah. Achi isin yaake. Na galas taa'ee na jalaa jiru maal? Mustafa fayyaa qabda, bismillah auzu bilaan fiixaa. Bakka huccuu bara hin deebi'a. Huccuu. Meeshaa taa'ee maal boo'ee bara maal? Beekaa. Asuma taa'ee Mustafa bismillah. Huccuu bara deemsi. Huccuu bara duraa maal gara biyyaa maal deema? Mee achi ba'ee isaa isin jedhu waan seeraa soo deemaati, waan rijaa malee waan biraan hin yaaddu yaaddu. Mee achi achi taa'e garas. Kana caalaa isa taa'aa uumamaa waan fayyaa taa'ee Ma. Hojii taa'e. Akka nama qabu si godhi. Akka nama gargaaree taa'e mana barri dhufee nama hin maal. Barri maal dhufta? Akka inni yoo seenee qullaa yoo namni. Uumamaa qullaa sana irratti taa'uu shanii nama. Ma waan keetu. Auzu billah yoo ta'e wayii kaan hidhatti wanta qullaa dura deemtu. Sibira taa'aa namni nama situ kana. Jechuun na tuqaa osoo hin taane akka jettuun tokko Mustafaa dirqama jechuu godhachuu barbaachisa. Amma akkana ni gargaaree mee waa si taasisuu deemaa. Qajeela ni gargaaree taa'e. Maal maal? Barri ma cuutaa namni ma osoo amma namni tokkichi tokko ijoolleen maal dhufanii birrii alaadhaan immoo namni waan biraa jiran nuusaa. Ijoolleen taa'e. Jechuun akka isaan ijoolleen namni osoo dhufanii. Maal maal maaltu gargaaree? Bara amma waa amma namni hin jira hin geenye. Nama qullaa isa wajjin ciise maaltu gargaaree? Namni amma osoo nutti osoo nama hin jiru Mustafaa. Nama sodaata. Maaliif jechuun sanii miti karaa rabbiin illee sodaatama. Asu waamu dhufee yoo feete nama waamu dhufee namarra sodaata si fakkaate. Sasi hin jenne ani jaalaa ganama hin jenne si fayyadamta. Wanni isin jedhe bar amma bara kun cuftee taa'aa mire namni bara goma biraa nama osoo amma naafsii bakka takkatti teenumaa biyya irratti akkana waan biraa dalagaa ta'e namni keenya tokko kanaa balleessa. Maal irra dalee maal ta'a? Maal ta'a? Maal dalee? Yoo dalee. Hoo dalee? Maal dalee? Isa wajjin ciise maal ta'a? Kan biraa ta'a. Maal ta'a? Lafa si kan ta'a. Jechuun maaliif na wajjin ciistanii maal? Shaanii barbaadu barri maa barri homaa jirte? Meeqa eegamaa? Maal duraan eeguu gartanii dhugaa. Qarshii ati maa qoqqoobde maa kaasii maa qoqqoobda? Maa gobboonta? Maal ta'e kun? Maal jechuun ma yoo hojjechiise maal waan kiyyaan? Maa ani kan jedhatti haraama irratti beekta? Haraama irratti beekta? Haram sirra dalagatama. Jechuun nikaa yoo na hidhatte namaa dhuma jijiistare akkanattu si bira taa'u na qullaa taa'u akkanattu taa'u na bira na dura deemu taa'u. Amtaan. Takkaa Mustafa waan akkana sirra arginu qabu Waan adaba. akkam. Waan akkam. Waan akkam jedhee jiru. Huccuu akkana qumxaa kana godhattee huccuu hirribaa kaatee niin jette uffattee. Maal taane? Maal ta'a? Irra bismillah waan inni Amma sanii miti kabajaa jira kabajaa dhalate naan beekaa dhaga'ee mati osoo keessa keessa jedhu. Mana bismillah jedhati koma cigaa dhala. Biila alta kana nama laata. Maal laata? Jechuu kana dura jiru kana asirra kan naa jettee kan godhatu kan. Laa atillee malaalachuu wayya barsiin ofirraa laaluu wayya beektaa. Maal firaa? Waan tokko tokko. Eegamu. Amma dhaga'ee dhasiima. Kabajaa dhala ta'e beektaa osoo keessaa qabdu osoo qaban qaqqaanfatti hundi qabdu godhattanii ni beeka. Akkam godhee mati namni haadha osoo jijjiiseeti. Dhugumaan jedha. Mee maaliin kun Mustafa Rabbi jedhee abbaan karaa wal wal maali? Qulqulluu reettiitti maal godhachuu deema? Nama ta'e. Jamaa jechuun Mustafa keessa jirtaa? Fayyaa qabdi maal taasise hin taphata. Jechuun fayyaa qabdaa waan ati fayyaa qabdaa atumaa jirtaa waan takka waan akkana sirra Amma arginu. deema kana qabdi. Maasaya Akka abdiis hin deema. maasaya. Amma sochiichiisuu fedhaa dhugumaan. Amma dhugumaan bakka boruu deemuuf waan beeka. Duuba gabbaanee ofirra deemnee deemnee. Walummaa tunaanii fi waati nama biraa saayitaa kee yoo akka nama si bilbile beektaa kan bira geettutti gurguree deemna bakka kanaa jetteeni yoo akka namaan beellama qabatte fa'aa ittiin tun malee ani guyyaa guutuu yeroo faat jedhee kun Guyyaa guutuu suurri yoo yookaan ta'e jedhama. Masha Allah. Masha Allah alayk. Kanaaf barreen itti cuftee ayyaama na hojii rafuuf. Nama walitti barri kana barri. Yoo kan jabaa kan jabaa kan nu gargaara maal jechuudha? Anaaf jabaadha alhamdulillah. Wanti as Barri itti ta'e barri kolleejjii maal maal maal. Mustafa nana wanni jamaa alaraa wal duute. Wallahi wata kan inni kottu. Sirri jirtu ati na duraa kana nama waliin tuule akkuma na Isa duraan inni isa duraan inni dura turte ati nama taasise yeroo sabaa kan qabu amma ati magaalaan Ammoo manni raqa deemni kan jedhan. Humna kaan jedhan nama beekuu irra Nikaa gaafa nikaa hidhachuun duratti gaafa nikaa hidhachuun Maamaa waan durbummaa durba qabaa durbummaa ta durba ta'ee durbummaa kiyya nan Laa durbummaa osoo hin ta'in kaa qaamni gariin ni Yoo amma gabaa laalee barsiifatiin barattu dhala. Osoo isin waan balleessin faccuu itti godhan. Wannan dhahu jirtaa bara. Maal si dhabu jira beekaa tuma maal ta'a? Ara bismillah Mustafa waan bada dara. Mustafa waan bada dara na dhahu jirtaa beekaa. Kursiin maal ta'a? Chief. Maal sokketti fidatti gaafa si godhe gasee halaan yeroo ergitee halaan yeroo beellee bitachuu qaba. Osumatti waan balleessin kan waan Kama waan barsiisa tun ta'a. Maal jenna? Akkasii malee dhalaan dhiiran sossodaattu. Maasha Allah. Amma amma suura ciqaa Memoonni jedhu nan duru wallahi alama sitti qalatu kana booda. Wallahi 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 si wajjin hin ciisu Mustafa ya wallahi. Mustafa kan wallahi ni biyya. እሺ ይባወሽ በቃ ረቢ ሙስጠፋ በቃ እሺ ይባወሽ ሙስጠፋ Osoo namni sitti taasu achi fiigin akka humna qabu achi si qajeelite. Maal isheen malee? Amma muudin arba laata. Ma la isi kiyya. Anda keessa wanti barambara jiddaan bara murteessee ture. Dhiiraa kana dhalaa kanatti dubbatanii yoo dirqeen illee ta'a qabanii waliin hin rafini booda mataa tuq nama jetti raafuu nama tutti. Laasi amma qaali kee godhu. Jechuun bakka Mustafa Rabbi. Kalaan kiyya bara. Waan barbaadanitti. Bakka waan barbaadanitti. Si kita maal furu. Si si Mustafa. si akkana si. Akka walaan walaan sigas. Ay si si ay si ay si si. Sibbee. Akkasii. Eshi waan hin beekan rabbiin suuraatu ati. Rabbi biratti maal rabbi waan waan rabbi waan maal jedhama rabbi wanni nama rabbi biratti kan jedhu waan ta'eef. Wallahi ciisu. Baradha suuqii hamma buutee rasinii sun deemu jedhe amma wal sadarkaa aar aar kan faranjoon musliyaa jedhe. Faranjoommaa haraama faranjoommaa wallah. Maal jedhu jira gaggadu achi. Wallahi ciisu. Wanni barbaadummaa sun haa dhufu malee amma Hoji baay'ee kan ta'e godhe. Qoyee maal? Kait. Hayya. Wallahi Gara yoo jiraate. Musiibata isin kijibda. Jechuun garaan garaan Laalee hin laala. Kijiba. Kijiba. Kijiba aslan. Itu kan selalu cerita እሺ በቃ እንግዲህ ደረጃ ራስ እንደ እሺ ማች እሺ ኢንሻአላህ Maal jechuudha? Rabbi subhanahu wa ta'ala yoo ana maati safara Yoo baate kaasan yoo safara na ada nama callisaa tokko na namni callisaa karaa badaadha. Yoo sossobbiin asii baate atuun deebitu hin beeka. Akkasitti garuu ammoo asii anuu isin baatu karaa tokkoon. Amma yaada islamu. Amma lafa karaa kira beeka. Wallahi sun jennu. Ansi. Maal qabala maal qabala jedhe. Wallahi billahi Mustafa wannan gara dubbitin jiru nan tubbati na amri Mustafa wallahi Mustafa na na bara bakanu jedhe mana manatti dura musitti yaasamu. Yaa sinee yaa Bari na bari. Ana mana ko sene bade sani jodde jira jere sini dhufe mane Mustafa nan dai bakka. Bana yattara gadaa maal maa boottaa hiikoo yeroo kamuu maa bootta. Daa'ima. Daa'ima. Boy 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 akka malee. Boy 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 boy. Hin sobin. Wallahi mutu amane Mustafa ni Hin sobin. Mustafa Rabbi Rabbi alama Mustafa Rabbi alama Rabbi jadi Mustafa na is Rabbu mah ki sudah Hin sobin. Deemu deemu maal guttaa osoo gosa seera garaa maal si niyyatee deema. Ittaqillah Mustafa. Deemu. Wallahi billahi Mustafa. بنت. Mustafa yang bawa ganda isa kan aman na coba kesini mantap. Entah apa kamu Mustafa na Rabbi sih. Kamu untukin bakal. Bakal kan. Senang Mustafa apa? Itu. Itu sih. Oh, tahu apa sih makannya apa? Senang Mustafa wallahi. Rabbi sin jedhe nu Rabbi noo beekna. Taankii waan akkanaa kana dalagaa Mustafa akka akkana tumtee akkana waa meeqa taaneen har'a guutuu na bilbilee raana godha. Mee wallahi piraanki dalagaa Wala piraanki maal taasise? Allah kana kusee maqaan jabaatan jiru. Gattaan Mustafa wallahi. Hin jabaatu meeqa? Kaamera kana viidiyoo kana gadi hin dhiisnu. Hin sobin. Gadi hin dhiisnu. Yalla eegate. Meeqa natti wallahi tolaa. Maaltu ta'u? Wallahi ciu qaamni ispoortii dalagaa. Ispoortii dalagee. Wallahi. Wallahi. Yalla ayya akkasii yaa'oo almuhimmee kabajamtoota hordoftoota kiyya asumaan bidiilee wallee gadi dhiisu dhiifama jenna. Laa ilaaha magaalaa jala awwaalteetiniis rakkumaa jedhee waan akkana barreessee waan hin dalagaa. Amma. Ayish. Bakka isheen alaa godhu gaafa taa'ee amma biraatti dheettee. Ayi bakka ishee. Akkatti jira ure. Haara Mustafa. Rabbi jedhi takkatti. Rabbi jedhi, Rabbi jedhi, Rabbi jedhi. Rabbi.